abbaan guyyaa 30/2020 ilaama. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Istuudiyoo Baafrikaa irraa oduutiin tagalgal jimaataa halkan jala bultii reejbar 2022tiin walitti dacha'anii jira. Angafoota oduu qabnu keessaa ayyaan irreecha hora arsaadiitiif hora Finfinnee kabajamuuf jiru irratti argamuuf Oromooti miiliyoona lakkaa'aman guutuu Oromiyaa irra Finfinnee seenuu jiru. Godinaalee lixa Oromiyaa irra uummati irreecha kan irratti akka hin hirmaanneef humnoota mootummaatiin daangeffamaniin oduu biraati bal'inaan wamirreessa kan dubbanna. Hammalee leduub shawaa lixa aana jalduu xawaasii humnoota mootummaatiin baaf galdhadham jechuun koommachuu itti gaafatama waajjira adda bilisummaa Oromoo Arsi lixa Katuraa Buseen utuu Yemenidhaa keessatti dhukkubsachuuf kuta bulchiisu Yuukireen lam humnaan Raashiyaa maqfa oduu ala keessa san deemna. Ashamaa kam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork. Uummanni Oromoo marti baga jala bultii irreechaa geessan isiniin jecha oduu har'aaf qabnu kan isinitti himanii hin gidaate. Oduun keenya har'aas irreecha kabaja ayyaana irreechaa irratti kan fuulleffatudha. Kallattumaan gara oduu keenya jalqabaatti wayitaa ceenu ayyaana irreechaa kan bara 2022 hora har-sadii fi hora Finfinneetti kabajamuuf jiru irratti argamuuf dhalattoonni Oromoo hedduun guutuu Oromiyaa fi biyyoota garaagaraarraa Finfinnee seenaniiru. Ayyaana galataa tokkummaa fi jaalalaa kana simachaa kan jirtu magaallee Finfinnees alaabaa abbaa gadaa fi uffata aadaa Oromootiin faayamuun keessummoota ishee simachuu irratti argamti. Guyyoo Waariyoo dhimma kana irratti waan qopheessita. Ayyaanni irreecha bacaqii gannaatiif booqbirraa hordofee waggoottan 1,300 oliif kutaala Oromiyaa gargara keessa kabajamaa turan yoota seenaa ragabaati. Oromoo naannoo Labula Gabbaaya jiraatu Malka Abbaayaatti, Haji Dugalees biyyatti, Mohra Arsaadiitiif hora Finfinneetti akkasumallee Oromooti kibba kanneen akka Booranaaf Gujii faan dhibaayyuu jechuun malkaa lakkakkaatiif tula bisaanii faatti ayyaan kan jaarraa hedduuf jilachaa turu isaaniitti odeeffama. Akkuma qabsoo tokkummaaf wal dhageettiin Oromoo cima dhufteen ayyaanni irreecha kun uummata Oromoo bal'aa bira fudhatamaaf dhageettee olaan argachaa dhufu. Kanaaf duub irreechi duraan akka seenaan himutti namootan jaan jalqaban kun baroota achasaanan kan keessa namoota miiliyoon 10 olii weeraramuun haarkan fakkaatuun kabajamu irratti argama. Maarri ayyaanni galata kafaranjiin afaan ofiitiin taankis giiving jechuun yaamtu kun Oromoon dukkan rooba irra gara booqbirraa baqnu ceesifti jechuun dabri immoo roobdemicha waan aanan nuu kenniteef midhaalli baaftee waan gootara yookaan gumbi keen guuteef galata qabdi jechuun rabbi yookaan uuma ofii galateeffaatu. Waggoottan 150 booda Oromoon ayyaan irreecha ka'ura Finfinnee dirisa guddicha kabajachuuf bara kanallee namooti miiliyoona hedduun lakkaa'aman uffata aadaa fardoo ruufaaf lichoof waan adda addaatiin faayamuun Finfinnee fuuldeeffatan. Hammalee leduub konkolaatoti 10,000 lakkaa'aman akkuma kan imaltoota guutuu Oromiyaatiif biyyoota ollaa kanneen akka Keeniyaa farra dudabbaachuun balabbal 4 Finfinneen qabdu duuchanii jiraattota Finfinnee afaan qabachiisu irratti argamu. Irreecha ayyaan xiqqii gammachuuf miirri Oromoota bal'inaan irra dubbatamu kanaan duuba dabaabaayii riqichaaf gamoowwan gugurdoon hedduun magaala Finfinnee keessatti argaman alaabaa abbaa gadaatiin faayamanii jiru. Sumud adii gurraachaaf diimaa kan uffatu alaabaan abbaa gadaa Oromoo kun amma dabaabaayiif gamoowwan ijaarsa faalli hedduu darbuun siidaa Atsee Minilik kafardi siidaa dabalee yaabbate dhaabate marsuusaa dubbatama. Marsi lammeessoof eegi bara 2019 duun mirmirfamu isaatiin jabduu kan mirqaanan fayyadamtooti miidiyaa hawaasaa suura jaarsi kun alaaba abbaa gadaatiin itti weeraram kan qooduun haasawaa jiru. Magaala Finfinnee ta guddinaan Afrikaa keessa sadarkaa qarar jirti tan akka galaanaa guutirraan dhangala'uun siree bultii lakkisi ciisichi hara gubbaatu waliin ga'u ha dadhabu. Uummati guddayyaan gaaf Afrikaa ha Oromo jedhamu kun shittoof boo ha tasgabbiif oobsa tokkummaaf jaalal Finfinnee firfirsuun doloolo buddeenaan laf dhiite ora arsaadii boriyyaateef qaxxaamu. Muraajidhaan.
Oduu keenya jechaanuun abbaan duulaa gadaa tuulamaa fi gadaa Oromoo obbo Dinquu Dayyaasaa uummata Oromootiif ergaa baga geessanii dabarsan. Ayyaan Irreechaa Irreecha milkii akka ta'u hawwi isaanii kan dabarsan abbaa duulaa Dinquun uummanni Oromoo nagaan bahee akka irreeffatuuf dhaamanii jiru. Finfinneetti Irreecha malkaa deebisuutti milkoofneerraa kan jedhan abbaa duulaa Dinquun Finfinnee gubbaatti Irreecha tulluu deebisuufis qophii jabaa gochaa jiraachuu ibsanii jiru. Kana milkeessuuf fuulleen gadaa Oromoo karra hundaan jiru waadaa isaa haaromsuun milkaa'ina kanaaf akka hojjetu uummanni Irreechaaf bahu nagaan irreeffatee akka galuufis gama nageenya uummatichaa eeguutiin ga'ee isaanii akka bahan dhaamaniiru. Duraan dursee Irreecha 2022 baga nagaan isin hin ga'in jedha. Irreechi kun Irreecha milkii Irreecha bilisummaa akka ta'u hawwii guddaan qaba. Irreechi kun immoo Irreecha malkaa jedhama. Irreechi malkaa kun amata amataan yeroo kana kan kabajamu yoo ta'e amma immoo Irreecha tulluutillee Finfinnee gubbaarratti odaa shananitti irreeffachuudhaaf qophii guddaa goonee jirra. Odaa shanan bakkam akka jiru fuulleen keenya hunduu hin beeka wanna ta'eef kan itti kabajamus yeroo tulluutti irratti. Kanaafuu wanna guddaan fuulleen keenya karra karra hundaan jiru akkuma duraan kakattanii waadaa galtanitti namni tokko akka nama sagal hirmaachisu akka saglii of jalatti uumu. Ofiisaatii bichaa fuullee ta'ee bichaa oduu hin ta'in namni tokko 2025 ture yeroo dabresan amma immoo namni tokko fuulleen tokko nama sagal of jalatti gurmeessuudhaan mirga saba isaanii nageenya uummata isaa kan irreechaa ba'e karaa nagaatiin irreecha isaa akka irreeffatee galu akka eegamu akkasumaanis dabarsuun barbaada. Fuulleen eegumsa bichaa irratti booti misooma biyyaatti irrattis immoo. Qoonni inni fudhatu guddaa wanna ta'eef of duratti akka waliin dubbanne akka caasaa keenyatiin misooma biyyaatti irratti hirmaachuu kan dandeenyu oggaa wal gurmeessine bichaadha. Kanaafuu fuulleen gadaa Oromoo hunduu haala amma biiroon kiyya biiroon abbaa duulaa ajaje kanaan akka wal gurmeessitan misoomatti irrattis immoo fuula keenya akka deeffan nagaa biyya keenyatti irratti illee akka nagaa uumuu dandeenyu hunduu harka Oromoo harka saba kiyyaa harka fuullee gadaa Oromoo keecha jira wanna ta'eef hundi keechanuu kanarratti xiyyeeffannoo akka gunnaa godhattan adaraa guddaan isinitti erguun barbaada. Irreechi baranaa Irreecha milkii akka ta'us asumaaniin isin dabarsu barbaada. Galatoomaan isin. Oduu keenya itti aanuun torbee Irreechaa ilaalchisuun sagantaaleen adda addaa magaalaa Finfinnee fi Bishooftuutti qophaa'an. Ayyaana Irreechaa hora Finfinnee fi hora Harsadii guyyaa borii fi iftaanii kabajamu sababeeffachuun qophiileen miidhagina ayyaanichaa ta'an akkaataa miidhagaan adeemsifamaa jiraachuu OMN odeeffatee jira. Qophiilee torban Irreechaa Irreecha miidhagsan keessaa tokko kan ta'e galgalli walaloo Irreechaa. Kaleessa gaggeeffamee jira. Galgalli walaloo Irreechaa guyyaa kaleessa magaalaa Finfinnee hoteela intarnaashinaalii Lilleetti kan gaggeeffame wayitaa ta'u kaayyoon qophichaa Irreechaaf miidhagina dabalataa ta'uu akka ture qopheessitooti sagantichaa himanii jiru. Walaleessitoota Oromoo bebbeekamoo kanarratti hirmaatan galgalli walaloo Irreechaa kun bakka hirmaattonni hedduun jiranitti gaggeeffamee haala gaariin. Xumuramuus ibsanii jiru. Sagantaan inni kan biraan torban Irreechaa sababeeffachuun qophaa'e wal dorgommii miidhaginaa Tuuriizimii Oromiyaa ture. Komishinii Tuuriizimii Oromiyaatiin kan qophaa'e dorgommiin Miis Tuuriizimii Oromiyaa kan marsaa lammaffaa kun guyyaa kaleessaa hoteela Skaayilaayititti adeemsifamee jira. Injifattuu miidhagdootaa kan taate moodel Hawwii Maatiyoos gonfoo miidhagdoota Tuuriizimii Oromiyaa injifattuu bara darbee kan taate moodel Haliimaa Abdishakur irraa fudhattee jirti. Wal dorgommii miidhaginaa Komishinii Tuuriizimii Oromiyaatiin qophaa'e kun sagantaalee bareedina torban Irreechaa ta'an keessaa tokko ta'ee jira. Qophiileen konsertii muuziqaa agarsiisa aadaa fi uffata magaalaa Finfinnee keessatti Irreecha sababeeffachuun qophaa'aa kan jiran wayitaa ta'u magaalaa Finfinnee keessatti jala bultii Irreechaafis haala ho'aa ta'een dammaqinni uumamaa jira jedhamee jira. Moggaasa Irreechaa Wook jedhuun hirmaattonni uffata aadaatiin miidhagan dursummaa Komishinii Tuuriizimii Oromiyaatiin guyyaa har'aa Finfinnee keessatti agarsiisa daandii irraa kan taasisan wayitaa ta'u bakki afeerraa buna aadaa guddaan qophaa'us OMN odeeffatee jira. Hirmaattonni ayyaana Irreechaa Oromiyaa keessaa fi bakkeewwan adda addaa irraa Finfinnee seenaa jiraachuus odeeffateera OMN.
Gamabron, godinale lita oromia rao mani recha rata kahinir manne humno ni motu maa sochi hawasa dange sajirachuni imame imali gara finfinne figidugala biyati taasifam gucu chiden kamera kanjaran maddeno defano oeben gucicha makaroro tokuma umati chaj absuti jenu anale godine shawali tarras namotaat ala wadra gandan barrae wadra adafi turizimitin malatae wadra immana genyan mirkanae harkak abani raakane hafe Umani wala buman bahe akarre charati nirmanif baka gara garati denga majrachu odifanira guto nidukana itiane diata. Gudinale lita oromiarra umani recha baranara chakai nirmanif humnoni motuma magalu ta gara garati sochi hawasa uguru jiratoni baka gara garati dubifne himan. Jiraattonni magaalota tanakamte ambo buraayyuu fi finfinneeti haala jiru irratti odeeffannoon gahan akka himanitti iddoo hedduutti sochiin hawaasa guutuutti daangeffameera bakka sochiin muraasni mul'atuttis imaltooti walabummaan akka hin sochoone danquutu mul'ataa jedhu godinaalee wallaggaa afuran irraa uummanni gara giddugala biyyaatti imalee irreecha irratti akka hin hirmaanneef daangeffameera kan jedhan jiraattonni magaalota naqamtee fi finfinnee irraa OMN quunnaman tibbana aanaalee godina wallagga bahaa 17 hirmaannaa irreecha barana daangessuun walqabate qajeelfamni darbe irratti hojjetamaa ture jedhu bu'uura odeeffannoo hawaasa irraa arganneetiin aanaalee godinichaa hundarraa namoonni muraasni sirni aangoo irra jiru barbaadu qofti irreecha barana irratti hirmaachuu akka danda'aniif murtaa'e isaan filatamaniif xalaan qophaa'e hojiin uummata bal'aa irreecha irraa hugguruu hojjetamaa tureera kan hordofee sochiin uummataa godinaalee lixa oromiyaa irraa gara giddugala biyyaatti taasifamu guutuutti danqamee jiraachuu kan himan maddeen odeeffannoo OMN namoonni haajaa biroo fi mul'arra turanillee karaatti danqamanii daandii irratti rakkoolee garaagaraaf saaxilamaa jiru jedhan imaltoonni gama lixaa magaalaa geedoo akka waliin dabarre magaalaa amboo akka hin seennes ittifamaa turu odeessi jiraattota naannoo irraa nu qaqqabe ni mul'isa humnoonni nageenyaa imaltoota kana daandii irratti ugguran maaliif akkas nu gootu jedhamanii yommuu gaafataman qaamni olaanu konkolaataa miti nama lafa deemu yoo hin dabarsinaa waan jedhaniif hanga isaanirraa kallattiin kennamutti hin darbitan kan jedhu nuuf deebisanii jedhu imaltoonni gochi uummanni akka irreecha irratti hin hirmaanneef danqu dursee eegalamuu ibsuun namoota sabboonummaa qabanii fi duudhaa isaanii kabajan waraana bilisummaa oromoo waliin hidhata qabdu jechuun dursanii hidhaatti guuraa turuu himaniiru. Adeemsichi murni aangoo irra jiru walitti qabama oromoo jibbuu fi jasoodaan ilaaluu irraa madda gochi raawwatamaa jirus qaama karoora tokkummaa uummatichaa caccabsuutii jedhu. Haaluma walfakkaatuun godina shawaa lixaa aanaalee garaagaraa irraas uummanni irreecha finfinnee fi bishooftuutti boriif iftaan kabajamu irratti akka hin hirmaanneef danqamaa jiraachuu odeessi garasii nu qaqqabe ni mul'isa. Aanaalee godina shawaa lixaattis namoota xalaa gandarraa barraa'e waajjira aadaa fi turizimiin mallattaa'e fi waajjira dhimma nageenyaatiin irreecha irratti akka hirmaataniif mirkanaa'eef harkaa qaban irraa kan hafe uummanni walabummaan bahee irreecha irratti akka hin hirmaanneef daangeffamee jiraachuu jiraataan magaalaa Ambootii OMN quunnaman ibsaniiru. Isaan xalaa kana harkaa qaban irraa kan hafe uummanni magaalota Giincii fi Hoolotaa ol darbuu dhorkameera uummata Oromoo jilasaa hawwiin eeggatu irraa ittisuun diinummaadha jedhan. Magaalaa Buraayyuu ganda malkaa gafarsaatii haala mul'atu irratti namni yaada isaanii nuun gahan kan biraan daandiin lixa Oromiyaa irraa dhufu nu biraan Finfinnee seena bulchiinsi magaalaa Buraayyuu milishoota bobbaasuun maqaa sakatta'insaatiin namoota reebuu hidhuu arrabsuu fi ergamtuu diinaa jechuun doorsisa guddaa irratti raawwataa jiru jedhu. Doorsifnii fi reebichi tufee jira sababa uumuun irreecha irraa nama hambisuuf wanti hin raawwatamne hin jiru jedhu jiraataan magaalaa Buraayyuu kun. Gochi kabaja ayyaana irreechaa irraa hirmaattota ugguruudhaan walqabate kutaalee oromiyaa garaagaraatti raawwatamaa jiru kun shira sirnoonni durii uummata oromoo eenyummaa isaa irraa fageessuu fi duudhaa isaa dhabamsiisuuf taasisaa turan irraan addatti kan hin ilaalamne ta'uu kan himan maddeen odeeffannoo OMN irreechi duudhaa uummatichi fedhii isaa qofaan walabummaan bahee kabajatu malee jila dabballeen mootummaa xalaa'aan itti walafeeru ta'uu hin qabu jedhu uummanni oromoo gochoota duudhaa isaa dadhabsuu fi adeemsumaan balleessuuf raawwataman akkasii callisaan ilaaluu akka hin qabneefis dhaamaniiru. Waatin nagaa jenne warri nagaa jenne.
Ayah daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduuwwan kabaja ayyaana Irreechaatiin wal qabatan keessa wayita baanu ammoo godina Shawaa Lixaa aanaa Jalduutti hawaasni humnoota mootummaatiin bahaa gala danqamee akka jiru jiraattonni himanii jiru. Gandoota aanicha akka badhaas qoricha Jawwee Boonnii fi magaalaa Koonnii keessatti uummanni hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jedhamuun dararaa fi saaxilamee jira jedhu. Guyyaa har'aa qofa maatii lamarratti manni gubachuuf diigamu himu maddeen keenya. Midhaan keessa wabootu jira jechuudhaan uummanni ooyiruusaa akka hin aramannellee dhorkaa jiraachuu himanii jiru. Namni osoo bitee walirraa hin gurgurin gabaan waaree booda osoo hin geenye akka bittinnooftus taasifamaa jira jedhu. Waraanni gabaa seenee qaraxa jechuun uummata saamaa jiraachuus himanii jiru. Caamsaa darbe magaalaa Koonnii keessatti artistii dhalootaan aanaa kana ganda badhaas qorichaa ta'e artist Diroo Fedhasaa magaalaa walakkaatti humnoota mootummaatiin ajjeefamuu yaadachiisuun. Artist Diroon ajjeefamuu isaan dura weellisaa kan jalqabaa Shimala Baddaa jedhu weellisee daawwattootaa fi dhaggeeffattootaan biraan gahee akka ture yaadachiisan. Weellisaan kun sirba isaa kanaan roorroo fi dararaa walirraa hin cinne kan Oromiyaa keessa jiru mul'isuu fi danda'ee ture. Oromoon roorroof akka hin jilgeenfanne kanaaf ammoo kutaa hundarraa waliif dirmatee didee ijaaramee roorroo ofirraa cabsuu akka qabu dhaamee ture. Artistiin kun Oromoon walmalee fira akka hin qabnes sirba isaatiin himee jira. Humnoonni mootummaa badii tokko malee jalqaba baatii fulbaanaarra aanaa Jalduu keessatti artist Diroo Fedhasaa namoota kan biroo lama waliin ajjeesuu isaanii OMN odeeffateera. Dirasaa Gannoosan jedhama. Maqaan kun godina Shawaa Lixaa aanaa Jalduu ganda badhaas qorichaa irraa hin dhufee. Akkuma agartan kun mucaan koo kun umriin isaa waggaa 18. Umrii 18 mucaan kun barataa cimaa ture. Nama yaada qabu, nama amala qabu ture. Mucaan koo kun barumsa kutaa tokko kaasee hanga kutaa sadarkaa sa'a tokkoffaadhaan kutaa 10 xumuree ture. Amma immoo mucaan kun aartii Oromoon guddifadha jedhee lammiinsaa Oromoo waan ta'eef aartii keenya guddifanna jedhee jabaatee aartii kana kun akka agartan kanatti calqabee ture. Calqabni isaas xumuramuu hin dandeenye. Waa'ee siyaasaa keessaas harka inni qabu hin jiru. Urufaatti na jala ajjeesanii. Lammi Oromoo kan taatan bakka jirtanii namni lammii Oromoo taatan adaraa seenaa mucaa kiyyaa akka galma naa ga'u bakka jirtanitti akka yaadannoo isinii ta'u adaraa keessan ergaan koo kana adaraa dhanan isinitti dhaama. Humnoonni mootummaa artistoota Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti osoo hin hafin waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jechuun adamsuun hidhaa ajjeesaa fi qaama hir'isaa akka jiran irra deddeebiin OMN gabaasaa turuun ni yaadatama. Ammas sababa weellee isaanii qofaaf artistoonni mana hidhaa keessatti dararamaa jiran danuudha.
Garaudu Ichanuchi Waita Chenu Gafatama Wajra W Sumoro Mogudina Silita Kanturan or Bohusin Utuyu Manahid Ake Sati Dokup Satani Huat Lance at Abusanitin Head Do Meet Amanijru Jedumatin Ajefamo Artista Jaluhunde Sa Boda Kabamani Huagato Kolif Manahid Ayr Gatur Sifamani Boda Ja Shandura Kan Hekaman of Bohusin Hekamani Jatoko Boda Masiro Lamatati Fede Bifamani Kabamu Sani Himanijrum Abraham Ru Wa Ekan Balisinitim Obbo Hussein Utuyu Manguddo Ganna Shantama Holi Tijerumatin Abamati Fi Namajo Lege Sifateda Manguddo Sabona Kun Bara Kumal Mafi Kuda Sagali Raigalun Erga Dibilisuma Oromo Karanaga Kaps of Gara Oromeati Debe Gafatama Wajra Adabilisuma Oromo Magala Zuai Dugdata Untajajila Trusanimu Bara Kumal Mafi Dig Dema Jefamu Artista Chalunde Saboda Motumana Motasiasa Fim Sensuta Partle Murkatota Hedu Hidunsa Niadatama Namota Siasa Irosan Hidaman Kesat Kargaman Obbo Hussein Utuyu mana murtiti oto inyatin koranno fisoso inka kabin yerode raf achumana zuai dugda ke satti hidamani turan mane da ke satti dibe nervif ka satila mamman guddon kun wallan saga to komale yerode raf rakata turani ebla barakul mafi kuda afura kalakof se chobya ke sei kamusani mati do emenitman obbo Husseinis mane da ra kai kamanin battal mayala gachuf mana yala tidede biun bella makabatani turan hato male guya bella ma oso ingain amma siro lamatati fumno tamo Martin Kawani Damanijru. Yro Makana Chumana Zuai Dudati Damani Kanjrano Bosen Sabo Lansafi Yala Ogesa Hinarganef Maneda Kesati Sadarkaya Desar Gosani Martin Oe Menitiman. Makani Sani of Bosen to you Jamani. Kanandura Wajra Tabilisuma Oromia Kesatiro Jalkaba Landina Genya Jerusani to Wajra Badani Ojasa Turansani to Jatchature Aga Wajiri and Tabilisuma Romo Chapate Hundati Dapati Moda Batani to Chile Hujinia Isani to Rome Aluma Kanandura Hujachature Sankesati Kabaniti Wano Mayoros and Ojachaturan if Jetani Sina Tabilisuma Romo the Jetani Manahida Kesati by Jumkusaturani. Yero dua aceti ni le wal kawate dua le hitane bay jala matuman ante ni devisani hitani amalen dorsisani hita kesa dorsisani hali isani hita kesa tujuan bay unfata hin ukuban le hita manijia to kof namni afuri di bama sure mana yala hin di gani samu ukuban arviti ni damajra yala len ogani korsa dada malumana kan mati oge samari achifne binne achif gesa firra walilen unkun namti sani idam tuti siasa oromo Anale godina fi magalota oromia dadati damanijran hidun ageti oso in argatin darara argajru kanjera madden obbo Husseinin alatille namoni hidun anazuai dudake sati hidamanijra chui manijru Odu Kenya tumratin presidentin Russia Vladimir Putin kuta bulchin sa Ukraine la mahumna ngara Russia te dabalu beksisan orana jota torba olifide majrun America fi worrote lita Putin absisu fi tarkample gara gara gudanese dadabsisu garu hindendenyem kiba Ukraine te kanargam kuta bulchin sa Zaporizhia fi Kherson humnan putachun Moscow sera de la dunya kamfale seda jedamune kekamurate argama American, Russian, hanga ani jiru hin milkooftu jechuun yeroo dhaadattu Russian gamasheetiin barbaachisaa taanaan bombii nukleeraa dhukaasaa jechuun dhaajachuurratti argamti. Guyyoo Waariyoo bal'ina oduu kana akkatti aantu qopheessa. Two breakaway regions in eastern Ukraine as independent state. Na noleki bi Ukraine targaman ke sa Zaporizhia af Kherson bi walabata chusani lab subar bada. Na nolen kullaman do bi Ukraine jala bilisom usani tinar rajal kabe bi walabata ni jero. Khuta bulchis Donetsk ki tivluaz ka wali Russia dabala. Mo jil guddayuar jimaat kriminil godam tirra nafina jechu ya michdiez. Wara Moskov kev jiddu jyotan torbolif de majrun duren Soviet Putin kuta bulchis biyatti lam gutu magutu chabse fudachu sal jaziran gabaz America warroti lit awaran guyotan dibbalamolif de majrun Putin buffisi sur de debin dada tunamichi mondanda lol tot edul arqased e chatur garu arkin kenad jechun Zelensky katen am barbadu tufejira waran kunjal qab barkum la mafti dam la mahankezi tqeyya chujal qabi arres bi ba Europa tanaf durse de bi khen irsi jil ab Biden ze junare awf Gugatu la fagorat ad bafta lelu dan deti jedam tu Ukraine ifar jomule ir sigifti dure laud mila Putin jilbi fachisun dan denjedo.
meeshaaleen Ameerikaan jootan lamaan dur keebisanni kun laakkoobsaan agama kitaatu wanni jedham jiraachuu baatus rookeetti ammayyaawa M142 high mobility artillery rocket system dabalate district of Columbia Yohan DC shimal Ukraine Putinin ofirra qolatti jedhanii ergeefiture meeshaan jedham kun duub kiilometir 70 irratti ibiddalphaa'uun bakka barbaade rukutu danda'a qaawwe agammaa Ukraineitti lolaa turti cufu caala bakka barbaade xiyyeeffate goobsuuf humna qabaachuu isaatiin biyyi Vladimir Putin Russia tankiif xiyyuu hedduu kasaarse. Duul war lixaatiif Ameerikaan gamtaan irra banta kanatti arkin kennadha kajedhe Jaalli Abrahamovich Putin barbaachisa taanaan niikuleerii darbadhe jechuun sodaachisaa ture akka ragaa waajirti yookaan jaajjus Ameerikaa jedhutti Raashiyaa meeshaa waraan niikuleera taaktikaal jedham humna mool qabaatti meeshaaleen jedhan kun duubbadi olaana dhaqqabsiisuuf humni jajjabdu qabaachuu cinaa mataa misaayiloot gos gargaraa fayyadame dhukaa'u isaatiin jinni caala ginnisaa jedhu Raashiyaa meeshaa waraan niikuleerii fayyadamuuf dhaadachuun isii balaafa makajedhu duree yuunaayitid isteetsi baayden jechuunaan namtichi Raashiyaa hamata boddaa kan Putin qabeenyaaf humnaan dhadhabsiisu waan dabarti badiirra oolchuu hin dandeenye Putin daanga bulchiisi Ukraine afurii ol humnaan darachuu irratti argama yuunaayitid neeshin aadmalee jedhe Ameerikaa yuat laftan tokkollee fudhasinnar jirjechuu waaciifte Putin jilyaamusaa dubbatama barbaachisa taanaan immoo niikuleerii darbadhe qiyaama biyyi lafa ganamaan buusa qubqabaadha jedhe. Egaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun keenya har'aarra jireessaan kabaja ayyaana Irreechaa irratti fuulleffate kan hanga yoonaa isin biraan geenye ture. Egaa carraa kanaan OMN kabaja ayyaana Irreechaa sababeeffachuudhaan dookumentariiwwanii fi qophiilee garaagaraa isiniif qopheessee jira. Jala bultii jechuunis daqiiqaa muraasa boodarraa eegalee kan isin bira gahu ta'a dookumentariiwwanii fi qophiileen keenya. San akka daawwattan isiniif dhaama ayyaanni Irreechaa ayyaana milkii akka isiniif ta'u isiniif hawwina of kala. Odeeffannoo wayitaawaa OMN YouTube irratti hordofuuf subscribe godha. Akkasumas fuula feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Network kan verified ta'e laayikii fi foloo gochuun OMN hordofuu dandeessu. Tiwiitar irrattis @Oromiyaa miidiyaadhaan OMN argattu. Odeeffannoo wayitaawaa fi qulqulluu OMN irratti hordofa. OMN ijaa fi gurra uummataa.